Jaalallee kiyyaa kunoo isa kanadha. Jaalallee kiyya kunoo mucaa kana namni wallaaltanii jirtanii isinitti mul'atamee Warahmatullahi wabarakaatu. Viidiyoo kaleessa gadhiisa irratti namoonni hedduun jaalallee koo arguudhaaf hawwii qabdanii, okay, inshaallah isinitti na argisiisa. Tani suuraa isaa maxxansi jettanii, kun immoo maxxansi jettanii, anyways kan maxxansi jedhutu irra caalaa waan ta'eef ani immoo isinii maxxansuudhaaf bakka hawwii guddaa qaba. Maaliif, namni kun Oromoo biratti gahee guddaa qaba. Uummata Oromoof jechuudha. Oromummaa isaatiif sabboonummaa qaba. Kanaaf akka naa beektanii illee ani bakka itti gammada yoo naa beektan jechuudha. Ammoo dhaamsa tokko wanti isinii dhaamu tokko jiraate, warri shamarranii amma dhuftanii, maaliif warra social media irratti beekamu kana warri shamarranii hin jaalattan waan ta'eef, amma dhuftanii jaalallee kootu jettanii narratti akka hin boonyee. Silaa barana cidha hin godhanna jennee hawwinee turre. Sababbiin cidha hin godhanneef Jawar Mohaammed faa mana hidhaatii nuufaa ba'an jennee eegaatii jirra. Jawar Mohaammed miizee keenya godhachuuf jechuudha. Itti aansuun kaa, okay. Amma haasaa isinitti dheeressu, jaalallee koo isiniif baasaa jira. Suuraa waliin kaanillee hedduu jira, garuu amma suuraa dhuma isaa qofa isinii maxxansaa, garuu inni namatti nan baasin, ani jaalallee dhuma kee malee namni biraa maaliif akka na laalu feetanaan jedhee, garuu maali eeyyama isaatiin ala isinii fide. Okay, jaalallee kiyyaa kunoo isa kanadha. Jaalallee kiyya kunoo mucaa kana namni wallaaltanii jirtanii isinitti mul'atamee, isinitti mul'ata jedheen abdii qaba. Namni wallaaltanii jirtanii kun Oromummaa biratti illee sabboonummaa guddaa qaba. Gaheen Oromoof qabu inni guddaadha. Ilaaluu. Booniiti sin jaaladha, yoomuu bakkuma jirtutti nagaan naa ta'e hanga Rabbii wal agarsiisu. Wallahi dhugaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya. Akkuma beekamu haa edaan tana Maamad Bayaanii fuudhee waan jirutu miidiyaa hawaasaa kan Feesbuuka jedhamu kanarra deemaa jira. Kana wal qabatee mee Maamad Bayaan biratti argamna. Fuudha isaa kanarraa waan jiru waliin dhageeffanna. Maamad Bayaan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Neqaan gaa akkuma beekamu edaa dhugallee ta'uu baatu kun har'a alhamdulillah. Dubbii edaa san dhugaa goonee jirraa. Itti cabsinee. Intala warra Shawaadhaa itti cabsinee of argee galchinee jirra. Assalaamu alaikum. Akkasuma obsa Rabbi isin haa kennu laal. Haasinni isaatis. Abbaa Gammachiistuu nu wajji jira, innis mee waan jiru gaa waahila isaa kan waggaa dheeraa kan yeroo dheeraa kan jireenya gaddaa fi gammachuu keessa hojii dabarsan waan jiru laalla. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaa hawaasa keenya, waan na dinqisiisa irraa ani eeda online irraa hin bahee ajandaa eeda deemaa ture kuban qabu, ganama kanaan dhagahee shurruuxoo hidhadheetumaan manatti itti dhaqee bu'aati gaafamni haa godhatteehi eeda ajandaa wanni gootan jennaan yaaboo godhachuuf hin deeman jenne, hayyee kay amma amma kay lafa atiin kun diina qabdaa jeeni ka'ee kaasee qaadii bira geessee akkasitti waa hundaa'uu xumurree waa hundaa dhugoomsinee jirra. Kanaafuu bakka jirtanii baga gammaddan jaan, diinni isaatillee baga gammaddee jaan. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkasii intala galfanne jechuudha, laala Harargee teenya nu galtee jirti Booniin. Baga gammaddan, baga gammanne. Baarakallahu lakumaa wa baaraka alaykumaa wa jama'a baynakumaa. Intala tiyya, intala Booniyyee, intala warra Shawaa naa kenniti yaa Rabbi. Biiroo barsiisee ragaana nama kan haadhaa isaanii kan godhee. Yaa Rabbi, gargaaranni kee dhugaa naaf taasise. Alhamdulillah. Yaa Rabbi, goote yaa Rabbi. Waraqaa qofa eeggadha. Qilleensarratti. Booniiti sin jaaladha, yoomuu bakkuma jirtutti nagaan naa ta'e hanga Rabbii wal agarsiisu. Wallahi wallahi dhugaa. Haadha mana ta'u bareedduu ta'u. Asrii booda agartan. Intala warra Shawaa. Guyyaan sun guyyaa jimaataatti ture. Bakka natti yaa oolte, akkasumatti natti yaa oolte. Jaarsi tokkollee ni jira, abbaa ishiiti. Isatti illee himtee naan lolan, bakka already hundumtuu naan lolan. Ani mana isaaniititti wallahi dhugaa dubbachuudhaaf akka intala isaanii na laalu malee akka hojjettuu nan ilaalani. Hedduu tokko naan lolanii bakka amaat ማለት han deebi deebisuuf hin dandeenye, bakka asii asii yeroo natti wacan jechuudha. Guyyaa jimaataa sana akkasuma oolchite, kaza guyyaa jimaataa galgala bakka ayyashi dadhabee tanaan maaliin godhee manaa hin ba'e galgala jechuudha. Dura bakki bulu maladhee tanaan manaa ba'e. Kan manni isaanii immoo baadiyyaadha. Maaliin godhee furtuu konkolaataa namtichaa fudhadhee, namtichi konkolaataan oofu waan ta'eef furtuu isaa fudhadhee tanaan yeroon isaa gannaa manaa ba'e. Kazaan Konkolaataa konkolaataa fuutee? San keessa konkolaataa wanni furtuu maal jedhama? Furtuudha. Yaa. Isa fudhadhee manaa ba'ee, kazaan konkolaataa isa keessa deemee dhokadhee jala. Baay'ee tokko na yaaman, lallabanii na yaaman, akka Itoophiyaa keessatti urufaa nama yaamani. Yoo inni immoo manaa ba'ee bilbilli koo WiFi qofa fayyadamaa hin hojjetu. Kanaaf hin hojjetu waan ta'eef na yaamanii na yaamanii, ani achi keessa taa'anii dhaggeeffadhaa zim jedhanii. Guyyaa gaafa jimaataa sana hedduu tokko qorra, achuma keessa bulee ofitti qollofe. Hirribni iyyuu nan fudhanne, garuu akkasumatti bakka achuma keessa bulee. Kazaan gaafa qidaame immoo maybe namni Tap tap na godhaa. arga jedhee Tap tap tana godhaa. Thank you, Fozi. Tap tap godhaa. Hayyee. Gaafa qidaamee naa baree, gaafa qidaamee ganama namni na arga jedhee laf jala jechuudha, bakki silaa mi'oota guguddaa fooqirra taa'uu hin dandeenye laf jala teechisu miti. Laf jala jala jechuudha. Achi jala deemee taa'e. Akka hin ilaalle jedhee isaan jechuudha. Kazaa hin dhaga'amami sagaleen kun? Ni dhaga'ama, ni dhaga'ama. Kazaa achi jala oolee kana bakka ammallee na argachuu hin dandeenye isaanii. Anillee waan isaan jedhan hin dhaga'u, achi jala waan hin taa'uuf. Bakka guyyaa sana akkasumatti oolee galgalaa'ee karaa deemuu qabu, maallaqa harkaan qabu, yoon gadi ba'e bilbilli koo waan Ijoollee ijoollee SIM card qabu Oromoodhaan nama beektu dubbisuu hin dawwalatu. danda'u. Dawwalatu Gadi ture. ba'e kaan WiFi'n keenya daka ittiin hojjetu. Ajaa'iba. Okay. Bilbilli koo SIM card naaf hin eeyyamamu. Maali madaam namaan bitu gisee isaan bira ture. Kazaan booda no, ani yoo Itoophiyaa ta'e direct bilbiluma isaaniitiin na bilbilchisiisu. Kanaaf SIM card'n maaliif si barbaachise, si barbaachisu jedhanii WiFi'dhuma fayyadamu. Manaan deemu waan ta'eef. San booda guyyaa qidaameellee achuma oolee, qidaameenillee akkasumatti naa lixee, bakka hedduu hin qorraa, gannaa nin beela'e. Nyaataa fi dhugaatii akkam taate? Manatti illee deebi'uu nin sodaadhe. Nyaataa fi dhugaatii hoo? Nyaanne kaniin guyyaa jimaata hin nyaanne. Wallahi hin Subhaanallah. nyaanne. Guyyaa jimaataa ani yooni buna dhuguu baadhee mataa na dhukkuba. Guyyaa jimaata san buna qofa dhuge. Akkasuma oolee, qidaamillee akkasumatti oolee, qidaamee galgalallee kara sa'a 8 yeroo ta'u konkolaataadhuma sanii deebi'ee achi bulee, bakka guyyaa qidaameen illee akkasuma naa baree, sanbata niin dhadhaabe. Qorraa ni beelu jira akka maleedha. Kazaan gaafa sanbataa ganamaan ka'ee tanaan balbalatti dhadha'e. Kara deemuu hin qabu waan ta'eef. Beeloytee beelaa torba isa Deemanii qalleessite. achi fagaatan. Yaa, Allah. qorralleedha yeroo sana. Hoggaa si argaa yoo. Kazaan dhimma raatte natti iyyitee, eenyu si fudhate, eessa bultee, waan akkamii akkasii naan jette in iyyite. Kazaan namtichis bakka namtichi immoo nama guddaadha, hin boo'e. Ati bara yeroo as dhuftu osoo umuriin kee waggaa 18 guutiin as dhuftee, amma garuu ala baatee buluu jalqabdee naan jedhe. ከዛ happy birthday kiyya naa kabaju ture, umurii kiyya ni beeku waan ta'eef. Izaan bakka ishiin akkanatti yaa oolte guyyaa jumaataa san waan beekuuf, inni waan argeef, ከዛ gaafa san manatti nin deebi'e. Erga guyyaa saniiti namtichi intala isaati namtichaaf malee haadha manaa isaa miti. Arra booda jedheen amantii musliimatti amanuu miti, osoo sheexana sheexanatti hoo amantee ittiin dubbatiin, akka feete haa taatu jedhe. Egaa guyyaa sanirraa kaastee ishiinis jaalachuullee baattu amantii kiyya kana homaa takkanaan hin jettu, guyyaa sanirraa kaastee salaata kiyyallee seeraan salaatu jalqabee, akka amantii musliimaallee fudhadhee bakka. Ni beekani namni yeroo dhufee itti himuu ishiin bar musliima taate ishiin bar akkas taate isaaniif waan haarayaa musliima ta'u. Akkasii erga guyyaa sanirraa bakka amantii koonaa kabajanii waliin jiraachuu jalqabe. Mudannoon koo tokko kana. Allahu akbar. Guyyaa meeqaaf khayyaata nyaatiin makiinaa keessa bultee achi bulte? Guyyaa lamaa? Guyyaa kamisaa galgala nyaadhee guyyaa kamisaa galgala nyaadhee rafee guyyaa jimaataa buna qofa dhuge. Buna hedduu jaaladha waan dhuguu baadhee mataa hedduu na dhukkuba. Guyyaa qidaamillee akkasuma olee sanbata ganama kara manaa gale. Beelti harka kan isifte. Ajaa'iba bar. Mudannoodha kuni. Maashaallah. Barnoota jechuun islaamummaa qeebaluu keessatti mudannoo obboleeyyii teenya mudate alhamdulillah garuu kabajamtoota daawwattoota keenya ijoolleen tuni gara islaamummaa dhuftee yeroo dhihoo har'a baadiyyaa bakka masgiinni hin jirretti ijoollummaan islaamummaa fudhatte qofti walitti dhufanii masgiida ijaaranii already isin dura xiqqoo haasawaa turre warra hin dhagahiniif irra isin akka deebi'uu ta'u afaan isinirraa illee ni dhageessanii lafa yoo eenyutu isinii kanne lafa masgiidaa san eenyutu isinii kanne akkamitti irra ijaaruu dandeessan? Bakka isaan irratti wal dhabdeen uumameyyuu kan isin jedhee waa'ee laficha kanarratti. Wanti kun baadiyyaa waan ta'eef baadiyyaa keessatti namni safara safaratti wal qoqqoodee jira miti. Safara keenyatti haa ijaaramu safara keenyatti haa ijaaramu jechuudhaan akkasitti xiqqoo wal dhabdeen uumame amma immoo nama dhuunfatu lafa nuuf kenne. Nama dhuunfaa bakka amma masgiida irra ijaartan jechuudha. Nama dhuunfatu lafa nuuf kenne yaa. Okay. Namoonni masgiida kana wajjin eegaltan ilaa ammaan tanaa wajjumaan jirtanii Sihi Khadijaa namni biraa eenyu ture? Aniif Khadijaa walumaan jirra kana goonaatutti yaadaa jiru anaaf Khadijaadha. Isaan kunillee ni jirani. Ni jiran garuu mara akka jalqabaa sanii miti jechuudha. Yaa. Maasha Allah. Khadijalleen nama islaamummaa fudhatee booniyyeen akkuma isin beektanii mudannoo islaamummaa keessatti isin mudate illee isin qoodaa nama jiru ammaan tana yeroo ammaan tana kanatti illee namni barnoota diinaa baratu jirtanii. Baratutti jira. Baniyyeen hurufa fixee. Maasha Allah. Quraana eegaltee jirti. Eeyyan. Masjida sana amma akka reefu hantee afaa fi soolaara qofaatu irraa hafa. Sister, dhiira bareedaatti heerumuu yoo barbaadde Baaleetti heerumi. Dhiira si gammachiisutti heerumuu yoo barbaadde Arsiitti heerumi. Dhiira firiidamsii kennu yoo barbaadde Wallaggaatti heerumi. Dhiira sirba jaallatu yoo barbaadde Shawaatti heerumi. Dhiira haadha manaa afur fuudhutti heerumuu barbaadde